Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jala galata rabbii isinillee baga jiraattanii akkuma argitan viidiyoo kaleessa argitan jirtan akkasumallee yeroo isheen ijoollee mana kiimii geessitee jirtu ijoolleen tarii qorri dha'uu danda'a qilleensa kanatti wallaalaan ta'uu mala oh my god rabbiin akka Saidoo kanaa namaan goyin dhugaa rabbi nama abaaran akka jireenyi kee akka Saidoo haa ta'u haa jedhan dhugaa rabbi maaliif beektani yookaan ijoollee isaatti namni yookaan jireenyuma gaarii sana iyyuu hin jiraanne yookaan ayyuma jedhamtu kanallee fuudhee faana hin qabbanoofne meeqa gubate dhugaa rabbi meeqa du'e inni amma akkuma argitan Yemeniin seenee jira jedhee maaliif har'a guyyaa qalabatii kiyyaa jedhee ture geen qalabatii sana maaliif dhiisee ukkubbii ijoollee isaa argee dhiisee jechuudha mucaa isaa mana yaalaatti argee dhiisee qajeelee jechuudha dhugaa rabbi imimmaan tura qabate jechuun. Ilmi namaa kun beekee addunyaa kanarraa jirutti jireenya gaarii jireenya gammachuu namumti jiraatu hin jiru dhugaa rabbi osuma addunyaa kana ariituu gaariittis badaattis yaraattis bakka utuma jireenya gammachuu hin jiraati addunyaa kanarraa dabarra hundi keenya dhugaa rabbi mee amma Saidoo ilaala waggaa tokkoof deemaa jira cinqiiuma waggaa tokkoon dabarse ilaala dhugaa rabbi waggaa tokko amma ji'a 8-7 finne ergi waa'ee ayyuu kana jalqabame haga har'aa ilaala mee birrii inni ittiin Yemeniin deemu birrii meeqaan deema ayyuun akkuma 400 asirraa naa baasee akkuma 400 asirraa maa inni teelee wayiiti moo baankii wayiiti moo dhiyeessa maa birri chammi kun eessa dhufamee jedha dhugaa rabbi sargii inni yeroo tokko go'isan agartanii jirtan ija keessaniini birrii amma kana baasanii sargii gochuu jechuun jireenya Itoophiyaa keessatti baay'ee takka ulfaata dhugaa rabbi isinitti hinda'u miiliyoona meeqa baasuu miti birrii makuma 500 yoo baastar maal fiddee baastame garbi kana biraan takka Yemenii deema achi yoo deemi makiinaa bitaa silkii bitaa irraa hin fuudhamu gatii widdiitii yoo bitte gatii rakasaatiin deebistee gurgurta kanaaf hin bitaa hin gurgura Sumayyaa hin diddi achiillee yookaan luka isaatti nafne yookaan birrii isaatti nafne gara Itoophiyaa deebi dhugaa rabbi namicha kana jecha nama beekuu fi dhibe malee namni akka Saidoo gubatee mar'imaanii gubatee hin jiru dhugaa rabbi waan nanyoo sanas ta'e kana rabbiin ijoollee isaa haa fayyisuu fi mucaa isaa rabbiin haa fayyisu maaliif tarii qilleensatti wallaalan deebi'anii ta'uu mala lammaffaa immoo bishaan bakka Sumayyaan deddeemtu sunillee ijoolleef hin ta'u qilleensa kana maaliif bakka itti alatanii ta'uu haa ta'us Yemen sanatti haa alataniyyuu malee Itoophiyaa keessa waan turanii fi deebi'ee immoo itti jijjiiramuu danda'a yookaas immoo Itoophiyaa sana keessatti iyyuu qorri isaan dheeraa ta'uu mala maaliif achi keessa deemaa turan waan ta'eef dhugaa rabbi baay'ee takka ulfaata ammallee Sumayyaan osuma rabbiin sodaattee dhugaa rabbiin itti osoo itti mul'atte gaariidha jedha yaada eessa garatti itti mul'attu hin qabdu maaliif namoonni hundiyyuu nuti sii jirra ati gobozii keenya waan jedhaniif dhugaa itti fakkaata ati bar gaafa jireenya kee diigde namni tokko gaafa si duubaan si gorse waan dhugaa wayii sitti fakkaata wanti namni sun siin jiru garuu wanta namni tokko gaafa badii jireenya kee argu ittiyyuu si balleessuuf rakkata dhugaa rabbi jireenya kee badii tokko arge yoo ta'e jireenyitti ima balleessuuf rakkata amma namoonni warri bakka ati jabaadha ati goota keenya ati jabduu keenya warri jedhanii ofii jireenya isaanii jiraachuu jiran dhugaa rabbi inda'u ijoolleen keenyallee jala deemtanii maal jettanii ati goota ati dubartii goota ati maali ati sana jireenya keetti deebi namni jiru hin jiru dhugaa rabbi nama muraasa yoo mallee namni jiraate namni jireenya keetti deebi'ee lakki jireenya keessii wayya namni jedhu nama muraasa osoo jiraate hin jiruuyyuu malee kanaafuu rabbiin ijoollee isaa kana fayyisee fi mucaa isaa kubsatte kana rabbiin ijaan nagaan illee wal isaan haa agarsiisu rabbiin Saidoollee nagaan geesse nagaan isa haa deebisu dhugaa rabbii jechuun baasii amma kana baasanii baqa akka maraatu ol gadi as achi namoonni baay'een keessan koomentii jalatti illee viidiyoo jala argina ammaaf qalabatii kee iftiree maaf maalii taatiree durayyuun kijibda malee waan akkasii jira viidiyoo Sumayyaa kaleessa namni argee qalabatii godhachuu miti osoo sargiif qophooftee fuudhuuf kaatee ta'eyyuu hin hafta jedhee yaada guyyaa sargii sana maaliif wanti alarra caalu jirus nama Saidoon amma aarsaa inni amma kana kaffalu hundi ijoollee isaaf jecha malee waa biraaf miti jechuudha ijoollee isaaf jecha aarsaa amma kana kaffalaa jira dhugaa rabbii dubbachuuf yoo ta'e kanaaf baay'ee takka ulfaata dhugaa rabbiin nammallee Yemenitti deebi'ee sokkuunsa oh my god baay'ee takka mataa keenya ukkube dhugaa rabbii carraa umtisaa maali taa'e yeroo yaadu carraansaa maali inde namni tokko bare akkas taanaan ati jireenya booddee kee maal akka taatu hin beektu inni illee beeka akkuma nuti amma hojjetachaa jirru kana bor akkas taana bor jireenya keenya akkas goona inni illee akkasumatti hojjechaa ture akkuma keenya kana jireenya nagaa waliin jiraachaa turanii jireenya boqonnaa waliin jiraachaa turanii har'a galuu laala
ergi waa hundaa guuttatanii ergi mana bitatanii jireenya isaanii guuttatanii ijoollee lama godhatanii waan jireenya akka inni itti diigame ilaala. Jireenyi kun beek ijaaruu isaa siiba malee diiguunsaa baay'ee qallaalee kan hin jedhamne dhugaa rabbii. Diiguunsaa baay'ee takka qallaaliidha. Akkam nama rifachiisaa dhugaa rabbii. Amma deebi'ee Yemenitti jechuun ani beeke kaleessa illee jennaan viidiyoo kiyya keessatti Sa'idoon hin deemaa jedheen. Maaliif inni ijisaan nadhoo jijjiiruu yookaas immoo nadheen fuudhuu osoo hin taane ijoollee sana argachuudha hawwiin isaa. Mucaa ishee qalabatii godha jedhe sanayyuu isheen maal jettee bakka ana irratti jireenya gaarii argita jetteetu faana boosseeyyuu malee dhugaa rabbi isinitti Sa'idoon hawwiin isaa fuudhuu osoo hin taane ijoollee isaa arguudha. Waan ta'u ta'ellee maal hin taane ijoollee isaa arguudha hawwiin isaa dhugaa rabbi. Ijoollee isaa kan ammoo rabbiin itti haa mul'isu. Rabbiin haa mul'isuu fi dhugaa rabbii waan takka waan jennu hin qabnu. Maaliif ijoollee kana beeki biyya ormaa keessatti godhattee gaarummaa isaa badaa isaa itti arrafamtee waan hundaa taate ergi ijoollee kee immoo jiraachifachuu dandeessee erguuf dandeessee gaafa carraan akkasii si qaqqabu baay'ee ulfaata. Dhugaa rabbii baay'ee ulfaata. An dhugaa rabbii viidiyoo Sa'idoo ilaaluu dadhabaa bara. Viidiyoo isaa kana ilaaluu dadhaba. Seenaa wayii yookaas immoo waa abjuu wayii keessa afaan jiranatti fakkaata dhugaa rabbii. Amma maal sanitti dhaga'ama yeroo inni gara Yemenitti achi deemu? Omti sanitti dhaga'amu? Keessaafuu ijoolletti kaleessa mana yaalaatti yeroo agarta maal sanitti dhaga'ama? Oh my god dhugaa rabbii baay'ee takka ulfaata. Baay'ee ofirsammuu nama oli. Tilmaamuufillee sitti ulfaata. Ati har'a Gondar deemtee Itoophiyaa mana keessatti Finfinnee ta'ee mana kireeffatee eessa itti iddoo isheen deddeemte bakkuma isheen deemte bakka isheen qabu. Amma immoo yeroo isheen gara Yemenii deebitu har'a immoo Yemeniin jira yeroo jiru baay'ee takka dhugaa rabbii. Har'a tikkeettiin as jokkaa citu birriin isaa meeqa beektu? Hinumaayyuu ayyuun kunis niiltuu fi isheenis abidda itti taate teesse. Abidda itti taate isheenillee dhugaa rabbii. Isheenillee silaa utoo ta'ee garaa laaftee fi jaartii lammaffaa ishee irratti boqoteellee akka dagatu gooti jennaan didde isheenis aartuu dubartii hin aarti isheenis. Utoo ta'ee otoo ayyuun kun sossobdee dhiisi wanti hundiin darbaa jireenya hundiin darbatoo isheen jette hamma tokko tasgabbaa'uu danda'u ture. Bakka isheen kun naa taatetti jee ishee isaanillee dagachuu danda'a. Amma ayyuun nama akkasii miti. Ayyuun hin aarti xiyyeeffannaan isheellee maallaqa irra ta'e bakka waluma qabattee jechuudha dubbiin dhugaa rabbii. Kanaafuu rabbiin isa faana haa ta'u ijoollee isaa rabbiin haa fayyisuu fi dhugaa rabbii kan Yemen keessatti rakkachaa jiranii. Sumayyaanillee jechuma namaatiin fiigdee ijoollee ishee ukkubarra buusuuf jirti. Ijoolletti rabbiin ija hamaa irraa haa qabu dhugaa rabbiin kana bichaa jedha. Jechuun ijumti namaayyuu as geessi achi deemtee ijuma namaa asii achi takkaa biyya Arabaa keessa takkaa Itoophiyaa keessa bakka waa baay'eedha dhugaa rabbii. Rabbumaan ijoolletti haa eegu. Maaliif ijoollee illee qanaatee gammachuutti ka guddattu yookaas ka jiraattu yoo abbaaf haati nagaa ta'an qofaadha. Haati abbaan nagaa waliin kennan wal jeequ wal caqacaqu mana isaanii keessa nageenyi hin jiru taanaan ijoollee illee nageenyaan hin guddattu. Dhugaa rabbii. Haati illee ofiin aarti waan ta'eef ijoollee masaallee seeraan hin guddiftu. Nuti amma miidiyaa irratti Sumayyaan goota Sumayyaan nama ijoollee keef ta'u Sumayyaan nama maalee jennaame no abbaa malee hin ta'u. Kanaafuu rabbiin isa faana haa ta'u jechuu barbaada. Karaa nagaa haa godhuu fi Sumayyaallee rabbiin itti haa mul'isu. Kun isa xumuraa haa ta'u rabbiin walitti isaan haa fidu dhugaa rabbii. Rabbiin isa haa milkeessu Sa'idoollee amma kana deemee ijoollee kiyya argadha jedhee deeme rabbiin karaa nagaa isa geesse karaa nagaa isa haa deebisu malee waan takka waan jennu hin qabu. Baay'ee ulfaata. Dhugaa rabbii irraa haasa'uunsaa iyyuu baay'ee ulfaata. Inni ulfaata dhugaa rabbii nama taa'ee itti yaadeef baay'ee takka ulfaata waa'een isaanii dhugaa rabbii.